Asuma godhe. Haaya wulduhu kajuus ni jira. Akkasinillee jira duuba, akkasii dhuguma waladii kana keessatti ta'e takkaa'u jamu waladin jariya bultiin suni. ومكروا. Wamakaruu yaa'ee deemuun kunis duraan amma deemaa jiran wayi haarawatti amma deemuu eegalanire akkas jechuun sirna. Wamakaruu. ومكروا. Hayyee, namoota duuba jechuudha khilaafaa man lam yazid saabini ta'ini wamakaruu mallee qajeelaa baasaani qajeelaa baasan jala deeman yaa'ee kana goota qajeelaa baasan ammas jala deeman yaa'ee. مكرا كبارا. Hayyee, qajeelaa baasuu guddaa ta'e qajeelaa baasan jala deeman yaa'ee, qajeelaa baasuu guddaa ta'e qajeelaa baasan jala deeman yaa'ee. Eessarratti qaqqabame jedhan silaaman irratti geeffama jedhan akkas goota san jala deeman yaa'ee. وقالوا. Mee maal jee? Kubbaar jedheeni kubaar kan ji'urraa mubaalaqaa jirani akkasani dubbiini yaa'ee duuba maanta gaariidha jee yaa'ee akkasanitti jechuudha san jala deemanii gaariidha mubaalaqaa qabu kana kibaar jedhu kabiirillee san ibsan isa kanaatu kabiir sanirrallee haaya mubaalaqaa qaba jedhanii kubbaan haaya mutanaahiyaan kibaruhu jedhaa jira akkasii san jala deeman yaa'ee. وقالوا. قالوا ni jedhan jarattiin duuba ni jedhani. لا تذرن. لا تذرن jechuun isin lakkisinaa. آلهتكم. Isin duuba lakkisinaa duuba, isin duuba lakkisinaa duuba آلهتكم. آلهتكم. Ibaadaa alihoota teessanii lakkisinaa. ولا تذرن. Hayyee, alihoonni sun kanuma ولا تذرن ammas hin dhiisinaa lakkisinaa duuba. ودا. Kunoo kana duuba alihoonni suni hayyee ودا. ودا. Waddii fi duuba. ولا سواعا. Akkasii waddii fi duuba, ajaa'iba rabbiiti dubbii waddii fi haa waddiin jenne waddii jedhe warra galiitti waddii kan jiru irratti akka waan jettee waddii fi nama jiraatessu hatuma kana dursina ودا waddii fi duuba. ولا سواعا. ولا سواعا jechuudha mallee jechuun suwaa'ii fi. ولا يغوث. ولا يغوث يغوث في دوبا. ويعوق. Ammas yacuuqi fi duuba. ونسرا. ونسرا duuba nasraa jala deemayya ay nasra hin lakkisinaa jechuu kana cufa lakkisinaa jechuu sanatti akkasanii dubbiin kakkaseeti waan bal'inaa waan kanatti bu'e haaya warri garii wama ajaa'ibaa haasawaa dubbiin tan Bukaarii sanii dursinaa kana akkas goona gaari asmaa'a qoomni saalittoota jedhani akkasan kan beena aadamaa fi waliin himitti tan jara sanitti gaari yogguu dura fotoo jara fotoon wanni akkatti balaaleffamteen maal jara sana yogguu dura yaadanii akka isaanitti rabbi gabbarran jecha fotoo kaasan booda deemtee deemtee zamani yogguu turu haa waan sanii fi jechuu wallaalamteeti jarrummaan kunuuni gabbaramatti dubbiin deemte deebiteeti inumaa maqaa taabotaati isa kana maqaalee kana baafnee taabota arra haa hir'uu kan jedhamutti gara gabbaramiinsaa deebi'eedha jiru. Haaya akka kana warri galii waddii kana suuraa dhiira irratti jira jira. Suuraan kun suuraa dhalaa. Yahuusan kun suuraa leencaa. Yaa'uuqiin kun suuraa fardaa. Nasriin kun ammoo suuraa risaadha. Haaya kanatti bocamte duuba wanni kuni haaya soqamte jechuudha. Akkasani wantiin kun akka waan isaan jaalalaaf ta'e booda immoo biyya uummata Arabaa kana keessatti saba sabaan akka facaate ta'u bal'inaan Bukaariin gadi bu'ee kaasa gaa'e tafsiira keessatti barreeffamee isiin amma ji'e hayyoo inni jenne isa biraatu ji'e namaa ta'eetuma wanni kun akkana ta'e jedhaa jira. Taabonni kun dhiiroo maal fakkaata? Ka maqaa isaanii laafame kun kan jiru kanallee ittiin buune bukaaftichi. Masanii deemna. Jarri turtiin munawwanameetuma kamtu munawwanamin. Yaquusa fi Yaquuqaadha. Alamiyyummaa fi wazinan fiilii jennaan. Yoo afaan Arabaati ka jennu taate. Yoo afaan ajami ka jennu taate alamiyyummaa fi ujmaadha jennaan akkas jennaan dubbiin wanni dhoorguun baana sabbirra dubbiin takkanaati duuba yaa'ee. وقد أضلوا Waqad adallu dhugumatti jechuudha jallisanii dhugumatti jallisanii yaa'ee dhugumatti jallisanii dhugumatti jallisanii yaa'ee dhugumatti jallisanii yaa'ee. كثيرا Halkan kasiiran uumaa hedduudha jallisan duuban uumaa hedduudha jallisan uumaa hedduudha jallisan yaa'i. Haaya uumaa hedduudha jallisan jechuudha. Haaya eenyu jallise? Gurguddaa isaanii kana ru'asaa isaanii kanaa jallise goona. Takkaa'oon. Rabbi innahunna adlanna kasiira min annaasi jee suura Ibraahim 36 irratti. Takkaa'u taabota maqaa kanaan baafamte tana. Akkasuma kana. ولا تزد الظالمين Zalimtoota duuba hin hidayin duuba yaa Rabbii kiyya duuba. إلا ضلالا Jallina malee hin dabaliniif jallina malee hin dabalin yaa'i. Akka Rabbiin nama asuunii san irratti akka waan qaxafee jedhani. Akkasanii duuba takka ulamaa qad adallu kana irratti. Akkasanii zalimtoota hin dabalini jallina malee hin dabalini yaa'i. مما خطيئاتهم Akkasii jallina malee hin dabalin yaa'i. Takka warri gadi azaaba qaji'u jira. إن المجرمين في ضلال وسعوني سن تفسير تقرتي قبتي سبوني نسا سن فارا عليه وركنا ضلالي بنا قبتي سمري خسارة مري دبري وجمع مما, لا مما خطيئاتهم مما خطيئاتهم جناني ما كان زائدا قولا من خطيئاتي مقوال بيوت ليس توكيد غاي فيانا فإذا ألم سنت غاي توكيد خنيتي هاي من خطيئاتهم جنتم هاي دلوان إساني تجد دوبا أغرقوا Dilawwan isaaniitiif jecha nyaatanii lagoota. Dilawwan isaaniitiif jecha duuban. أغرقوا Ughriquu warra qaman warra qaman yaa'ee. Warra qamuun sun gaadinii isaaniitiif jecha jechuu ibseeta. Saniif jecha warra qaman duuba yaa'ee tuufaana sanii yaa'ee. فأدخلوا Gaariidha. Abu Amr immoo khaxaayaahum jee jedhame. Yommuu tafsiirii godhe jedhan. Kun jabbii salaama godhee jire jabbii salaama kan jedhan. Haa ilma nasassaan hin godhan kana baara. Haa salaamallee qabaatu baatu beekatu salaamaa jenne jedhan isa jirraa lubbuun goone akka nama nama sodaatu. Inni muzakkaru saalim jennee muannasu saalim. Muannasu saalim muzakkaru saalim jettee akkatti kamana ilaaltan. Maal lakkee kana wayi qabdii moo wayi qabdii jettee akkana akkana jaatee ol hin qaqqabine. Haaya من tagayyiraata sittii sanirraa maal qabdi ziyaada qabdi jenni. Akkas jeete haasawa jarri akkatti jarrichitti gaayaa sa'uunaa zaallatun nardu gaayyaa taate yaayi. فأدخلوا Fiixa qabee nama fiidoo taate malee jira. Laali khati'atin jee ifraadallee warra qaree jira jenni. Akkasii amalfaa keessa jira. Amashee kanaadha. Inni beekamaadha. فأدخلوا Gaariidha. Warri tajettus ni jira, warri tana dursina. Dilawwan isaaniitiif jecha barraqamanii fa'udkhiluu duuba ni naqaman duuba. نارا. Ibidda naqamanii, ibidda naqamanii, ibidda naqamanii, ibidda naqamanii. Tamiini maal kenna jedha? Ibidda guddoo taate naqaman jechuu tamiini tafkiimaa goona. Ibidda guddoo taate naqamanii yaa'ee. فلن يجدوا لهم. Ibidda guddoo taate sana mi'aa seenu. Lama goona. Eega takka farraqamanii. Barzaka kanatti qixaaxamuun man jirtu ni jirti. Haaya, kana malee ammas azaabni akhiraa sunis ni jira. Ni jira. Akkas godhama. Orgiti bara waan inni fudhatu barbaada. فلن يجدوا لهم. Orginaan zallamte jedhanii. فلم يجدوا. فلن يجدوا. Waan garree duuba. لهم. Jarattiin sun waan garree لهم fi waan garree goota duuba. من دون الله. Deebiin garree jecha afaan Oromootti yaa'i. من دون الله Allah sitti fi waan garree duuba. أنصارا. أنصارا jechuun warra ibiddarraa isaan dhorku yaa'i. وقال Warra نوح. ibiddarraa isaan dhorku duuba yaa'i. Isaan tumsa ibiddarraa isaan dhorku waan kana malee. Garree, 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 garree jiru. وقال نوح. وقال نوح nabi Nuh inni jedhe yaa'i. رب. Rabbiin kun haffii nidaa irraa gatamtee kana wuli sadii ta'a. رب yaa Rabbii koo duuban. لا تذر. Ati lakkisii yaa'i. على الأرض. Dachee irratti lakkisiin duuban. من الكافرين. Kafirtoota irraa lakkisii yaa'i. ديارا. Ijaaran jechuudha jee yaa'i. Hayyee, namummaa tokkollee lakkisiini. Namummaa tokkollee lakkisiin yaa'i. Namummaa tokkollee lakkisiini. Namummaa tokkollee lakkisiin yaa'i. Haayya. إنك. ديارا ديوار asliin isaa akka qayyaanii faa dhufee ilaalan mallee akka sadiidii faa jennee xiqqasee dinaayinaa ilaala sabsi fayyaa kana. Kanaaf tokkollee lakkisin, nama tokkollee lakkisin yaa'i. Yaaliya hin duru doorirraa deema, doorirraa deema yaa'i. Kun. إنك. Sigalee haya waan akkatti akka harama sigale haya deewaari dowrii bazartii inni irraa deema. Akkana jechuun namni jiru kun dachii kana irratti ilma naanna'u tokkollee jechuudha. Tokkollee. Dilee. Haya. إنك. Maal haaliqa nahii godhe, maal godhe san? Eh? Maali bineensite? واغفر لي oduu jedhanii ajajaa mire fili du'aa jedhanii kunis hoo du'aa jedhanii du'aa عليه kun sun ammoo du'aa له dha. Aye, du'aan takkaa'u له takkaa'u لي dha. Aye. إنك. Takkaa'u له fi takkaa'u لنا faadha. إنك. إنك. Ati duuba yaa'i. إن تذر.